Zaytuunatin, zaytuuna gartee laa sharqiyyatin walaa garbiyya waan ja'anii fassaran. Duuba laa sharqiyyatin jechuun zeetni zaytuun gartee mukni zaytuunaa kun waytaa aduun achiin baatu inni gamana fonqol ja'a. Aduun akkasumas dabartiisan tuyxu gamanatti gartee ciisa, gara aduun seentu ciisa. Gizee aduun achiin baatu gara aduun seentu ciisa. وهكذا akkasi fassare Usaymiin rahimahullah, ulamaa'iin hedduun jechuu. Laa sharqiyyatin jechuun gara bahaatii aduun isan tuyxu. Maaliif? Gara gartee dhihaatti waan gachiisuuf akkana gurbaara dabarti. Wayta aduun ammaas dabartee gasseentu inni maali? Gara gala, gara gartee aduun gartee baatutti. Aduun gizee gamana gasseentus isan dhaqqabdu. Laa sharqiyyati walaa garbiyyaa jedhan. Bahattis aduun isan dhaqqabdu, dhihattis aduun isan dhaqqabdu jedhan. Yakaadu ni dhiyaata zaytuhaa, zaytu haadha zaytuun kun, zeenni gartee faanusa kana keessa jiru, ifaa kana keessa jiru. Yakaadu ni dhiyaata zaytuhaa, zeenni gartee ifaa kana keessa jiru, ifaa kana ibsu, zeenni ifaa kana ibsu. Yudii'u gartee ifutti, gartee ifutti dhiyaata. Walaw lam tamsasuu naarun, ibiddi osoo tuqu baatee ni ifanni akka ajaa'ibaatti zeenni kun. Fakkeeffa yoo ibiddi gartee tuqee hoo daran ifaa. Daran ifaa. Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Yakaadu ni dhiyaata zaytuhaa. Zeenni gartee zaytuun kun, zeenni mubaarak barakaa qabu kun, yudii'u ifutti dhiyaata. Walaw lam tamsasuu naarun, yoo ibiddillee hin tuqin. Yoo ibiddi tuqe yoo daran fu'a ajee akka ajaa'ibaatti ifaa jechuudha. Faanusa ka gaazaa san beeytaami? Ka gaazaan qabsiisan, ka zeetaan qabsiisan maal jettaa? Ka zeetaan qabsiisan nuurun alaa nuur, nuurun alaa nuur jechuudha. Nuurun alaa nuuriinin mishkaatni gartee qalbii nama muuminaa gonni sun wali gariin akkas jeen. Gonni san gartee gonni fuudhee ifaan keessatti ifu san, ifaan san nuura imaanaa, quraanaa si galee, nuura ilmiidhaa. Gonni san faanusni gizee seene goda san cufa faa godhee waan cufaa agarta. Ifaan achi keeysee kan keeysu san, faanusni san nuura gartee imaanaa wal ilmi, nuura ilmii, nuura qaceellumaa, alhidaaya. Nuurun alaa nuur, nuurri gartee alaa nuurii kana gartee warri garii waan ja'an nuurun alaa nuur, nuura gartee nuurri kun nuura gartee quraanaa, nuura imaanaa, alladhii fi sadrihi, qoma gartee gurbaa keessa jiru. Duuba zeenni kun yoo kana ta'e, aayata gartee nuurun alaa nuur jedhu kana nuurri gartee nuurul misbaah, nuura ifaatii fi nuura zeeta sanii je'ee warra fassaree jira. Nuurul alaa nuurii jechuudha. Nuurun alaa nuur. Nuurul misbaah, nuura gartee faanusa saniitii fi ifaa saniitii fi alaa nuuri zujaajati. Warri gariin ifa gartee birilleen san gad lakkiftu. Nuurul alaa nuur. Aslitti immoo wayita fassaramu, qaala ibnu Ubay ibnu Kaab waan jee, nuurul alaa nuuriin tun fahuwa yataqallabu fi khamsati min annuur. Gurbaan kun nuura gubbaan. Nuura shan keessa yataqallabu gara gaggala. Fakalaamuhu nuur wa amaluhu nuur, jechi isaa nuura, dalagaan isaa nuura, wa madkhaluhu nuur, seensi isaa nuura, wa makhrajuhu, gizee mana gizee seenu nuur, manaa gizee bahu nuur, wa masiiruhu ila nuur yawma alqiyaamati ila aljanna. Akkas je'een, nuurun ala nuur. Duuba eegas yoo yahdi illaahu, rabbiin ni qajeelcha, linuurii, nuura isaati, man yashaa'u, abbaa fedhe jechuudha. Nuurul iimaan, nuurul qur'aan. ويضرب الله الأمثال، ويضرب الله، رب فكين يقول الأمثال، ويضرب نقول الله ربين الأمثال فكين للناس المنواتيف، والله ربين بكل شيء عليم، ربي وان شوفني بيخ. دوبا ajaa'iba laalladhu. Mishkaanni kun wayta gartee rabbiin fakkeessu mishkaata kana qalbii muuminaa. Ifaa gartee isii keessa jiru nuurul qur'aani wal iimaanii janiin, nuura quraanaa gartee ka imaanaa almisbaahiin san, misbaahiin gartee nuura gartee ifaan san galee. Warri garii mishkaanni san qoma gartee gurbaa, qoma tana keessa gartee qomatee tana keessa onneeteeti jira, qalbiiteeti jira. Qalbiin san gartee akka jirutti gartee ifa ifaa gartee goda san keessa seene. Yaa boleessoo, goda san keessa maaltu seene? Ifaa seene. Onneen san maal jechuu? Ifaan achi keessa jiru maal? Ifaan gartee faanusa keessaa san nuurul quraan wal iimaan. Nuurri san lakka ifuuni namni kun maal ta'a jechuu? Salaata fiigaa, salaata salaataa, zikrii godhaa, quraana qara'aa, kalaas. Ifaan san fi zujaajati birillee keessa jira. Lakka gartee quraana qara'u, lakka ilmii baratuun gurbaan kun gartee gara ibaadaa fiiga. Tanaaf Ibnu Qayyim al-Jawzii waan jee rahimahullah, qaala Ibnu Qayyim, qaala Ubay ibnu Ka'ab: مثل نوره في قلب المسلم، مثل فكين نوره، نور ربي، في قلب المسلم، قلبنا ومسلما كيسا، هذا هو النور الذي أودعه الله في قلب عبده، نور قرتي ربي قلبي قبل كيسا خاي، من معرفته إسبرو، ومحبته ربي جالتشو، والإيمان به إستي أمنو، وذكره، قرآن مال قرآن قرأوا، ذكري قدو، صلاة صلاة، وهو نور الذي أنزله إليهم، ربي نسان ربوس، فأحياهم به، ittiin jiraachisee، وجعلهم يمشون به بين الناس، ummata keessa ittiin deeman. أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج. Warri gartee biraa dukkana keessa jira. أو من كان ميتا، nama gartee du'a qalbii isaa tana ibsine, akka gartee zaytuuniin gartee ibsine, ifaa kana ibsine, نور على نور goone sanitti, nuura quraanaatiin, nuura qaceelluma gartee maali cufaan gartee ibsine. أو من كان ميتا، nama duraan du'a، فأحييناه، lubbuutti goone، وجعلنا له نورا، ifaa isaa goone, boo baatirii quraana، يمشي به في الناس، ummata keessa ittiin deemu، كمن مثله في الظلمات، nama dukkana keessa jiruun tokko، ليس بخارج منها، saniin tokko. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا جنة كسبر ونور صدورنا. إذن تنافو الله رب نور السماوات نور، nuurri tokko gartee ka gartee aduu fi ji'aa fi kanarraa argamu makluuqa san. Nuurri gartee tokko sifaa Rabbiiti. Hijaabuhu nuur. Allahu nuuru samaawaati wal ardi. Nuurri isaa samii fi dachii gartee ibsa. Mathalu nuurihi, fakkeenyi gartee nuura isaa, fi qalbil mu'min, qalbii mu'minaa keessatti, kamishkaatin fiihaa misbaahun. Mishkaanni goda sani jenne. Fiihaa, goda san keessa, misbaahun, ifaa kaayama. Almisbaahu, ifaan san, fi dhujaajati, birillee keessa jira ifaan san. Azzujaajatu, birilleen san, ka'annahaa kawkabun, akka urjiiti. Durriyyun, akkaan ifu. Yuuqadu, ni qabsiifama, min zayti shajarati jechuudha. Min shajaratin, ay bimaanaa min zayti shajarati. Zeeta gartee zaytuun ka muka, mubaarakatin, muka barakaa qabu. Zaytuunatin laa sharqiyyatin wala garbiyya. Bahaayis aduun isan dhaqqabdu, dhihattis aduun isan tuytu. Gizee aduun baatus isan tuytu. Hin dhaqqabdu. Wayta seentus isan dhaqqabdu. Yakaadu, ni dhiyaata, zaytuhaa yudii'u, zeenni kun ifutti dhiyaata akka ajaa'ibaatti. Walaw lam tamsasuu naarun, yoo ibiddi hin tuynellee, fakayfa law massa naar, yoo ibiddi isa tuqe yoo sila daran ifaa jechu. Odoo ibiddi hin tuqinuu kana ifu. Nuurun alaa nuur, nuurun alaa nuur, ay nuurul misbaah alaa nuur, alaa nuuri zujaajati. Nuurri ifaa gartee ifaa baanusaatii fi nuurri daran gartee birillee keessaa ifu, nuurun alaa nuur. Idan namtichi kun gaafa kitaaba Rabbii qabate, gaafa gartee sirriitti Quraana barate, gaafa jabaatee gartee diin kana hadiisa barate, nuurun alaa nuur, nuurul iimaan, qalbiin isaa, onneen isaa tun gartee iftee jirti. Azaannaan kute, odoon azaanne masgiida dhaqa, taa'ee Quraana qara, taa'ee salaata eeggata, haraamirraa fagaata. Maaltu akkas godha? Nuura qalbii kana ka'e kana jechuudha. Yudii yoo daran guyyaarraa Quraana gartee nuurri gartee jabaa, guyyaarraa yoo Quraana qare, daran gartee yoo zikrii godhe, nuurun alaa nuur, daran gartee ifaa jechuudha. Yahdi Illaahu linuurihi, nuura isaatiif ni qajeelcha Rabbiin abbaa fedhe jechuudha. Man yashaa'u, nama fedhe. ويضرب الله، ربين نقول الأمثال، فكينيا، للناس، المناماتف. والله رب بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع. هذا المصباح لا القادو بين دفته. في بيوت، أي يوقد هذا المصباح، إفان كن نك أبدا. Ifaan ammoo onnee gartee muuminaa keessaa ifu kun masgiida dhaqee masgiidaa qabsiisa moo masgiida seenanii guutanii salaatan akka itti bareedu nagarree masgiid laala dhugaati. في بيوت أذن الله، أي يوقد هذا المصباح، يوقد، ni qabsiifama، هذا المصباح، ifaan amma dubbanne kun, onneen gartee gabroota Rabbii tun, ta gabrittii Rabbii tun ni ifti. Fa eessatti ibsiti? Masgiida Rabbiitti deemtee ibsiti. Achi Quraana qaraati, ibsite. Achi nama Quraana qaraasifti, ibsite. Achi zikrii gooti, ibsite, ibsite. Eessatti ibsiti? يوقد في بيوت أذن الله، أي يوقد هذا المصباح في بيوت، أي في مساجد، أحب البقاع إلى الله. Bootaa Rabbiin akkaan gartee Rabbi bira jaalatamtuu taate eessa yoo jette, masgiida biyya, masgiida jechuudha. Galee masgiida Rabbiiti. Idan duuba gartee masgiidni wayta gartee لما ضرب الله تعالى مثلا للقلب المؤمن وما فيه من الهدي والعلم بالمصباح، qaceellumaa fi ilmii onnee isaa tana keessa jirtu ifatti fakkeessi Rabbiin سبحانه وتعالى onnee gabrichaa. في الزجاجة الصافية، qulqulluu jechuudha. من زيت الطيب jechuudha. Idan محلها، bikki inni ibsu san, ifaasan, masgiida Rabbiitti. أمر الله سبحانه وتعالى. Yarfa'uhaa jechuudha. Ahabbul biqaa. Ahabbul buqaa bikka gartee Rabbiin akkaan jaalatu. Eeysa? Masjida. Bikka Rabbiin akkaan jibbu eeysa? Suuqa, magaalaa.